Duniyaa diinii. Naaf kennite Rabbii koo obbolaan asimatu kan akkan ta'e yaadu dhibdee koo hin yaafatu kan rakkoo bal'oo kiyyaa karayyuun na gaafatu awwaanan jedhuun qabu Rabbi sina jaallatu ilaahiin kooti kan ofii jala sina kaayyatu. Rabbi sina mararfatu amiin jedhaa yoo dhageessanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Lahul hamdu wa shukru ammas naaf baay'atu. Hayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee jirra jirtu baga jiraattanii baga yoowwana geessanii guyyaa dhallee keessummaa addaa nama lama wal duraa duubaan walaloo bashannanaa wantoota adda addaatiin qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu wajjin ta'a. Keessummaan kun eenyuuf eenyu? Walumaan ilaalla. Hanga xumuraatti nu wajjiniin ta'an immoo affeerraa keenya keessummaa jajjabaa nama lama qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Hundumti keessan nu wajjiniin turaan affeerraa keenya isiniin jedha. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtuu harka fuunee yooyya, nageenyi badhaadha, kan nyaattan dhadhaadha, jirtuu? Anis jira isiniin jecha. Hordoftoonni maashar mataa guddaa yookiin Guumaa Meediyaa, akkam nagaa keessanii jirtu? Anis jira, galata Rabbi. Warri nan beekne, ani Giifti Duree Habiibaan jedhama. Jirtu miti isiniin jecha. Obboleessa kiyya Maasharii, baga gammaddee, baga milkooftee, baga bakka yaadde geessee siin jedha. Egaa carraanii kan duraan ati itti cinqamtee itti guuttatte siif milkaa'uu dide. Amma immoo lamii deebite guuttatte, alhamdulillah summa alhamdulillah, baga gammaddeen siin jedha. Maashariin caalaa jechuudha. Hordoftoonni Maashar kan viidiyoo qabsiisaa fi liivii irra bulaa fi wantoota hedduu godhaa fi turtani jechuudha. Hundi keessaniyyuu galata guddaa qabdu. Galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Maaliif jennaani, otoo isin hin jirre Maashar qobaa isaarraa as hin ga'u, yookiin Guumaa Meediyaan qobaa isaa as hin ga'u, qobaa isaa moonii hin ta'u. Kanaaf galatoomaa, ulfaadhaa, hordoftoonni Guumaa Meediyaa hundi keessanuu isiniin jedha. Guumaa, ati immoo baga gammaddee, baga milkooftee. Nama irratti waan gaarii hojjetee, waan Rabbi jaallatu, waan ilmi namaa jaallatu irratti hojjetee milkaa'u, nama irraa horii halaala argatu Rabbi si haa godhu. Rabbiin ammallee dabalee dabalee si haa milkeessuun siin jedha. Maashar mataa guddaa. Akkasii baga milkooftee, baga bakka yaadde geesse siin jechuun barbaada. Galatoomaa, ulfaadhaa. Namni nan beekne jira jedhee yaadu. Warri nan beekne immoo ani Habiibaan jedhama. Habiibaa Tuub lakkoofsa 1 dhageessaniittu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama, akkam jirtan ilmaan Oromoo? Jirra jirtu, fayyaa keessanii, nageenyi badhaadha, kan nyaattan dhadhaadha, zayitiin makaadhaanis kunoo nagaadha. Akkam jirtan, nagaa keessanii? Ani nagaadha, alhamdulillah. Nageenyi koo kan kabajaa, kan jaalala haala isin jirtanitti tulluu qaari'ee qilleensa qaxxaamuree isin bira naaf haa gahu isiniin jecha. Har'aan tana istiidiyoo Maashutti argameen jira, yookaan immoo istiidiyoo Gumaa Miidiyaatitti argameen jira. Maal gochuun dhufe laata yoo jettanii, walumaan arguuf teenna. Duraan dursa obboleessa keenya jaalatamaa fi kabajamaa Maashar, yookaan immoo maqaa amma yeroo ammaa kana Gumaa jedhu kan moggaafate, baga gammaddee, baga Rabbiin firii dadhabbii keetii si agarsiiseen siin jedha. Qaalii namaa, jaalatamaa, kabajamaa namaa, kan kutaa fi gandaan nama hin qoonne, kan saalaan nama hin qoonne, beekaa wallaalaa jedhee kan adda nama hin baafne. Kanaaf gurbaan kun hedduu takka jajjabeeffamuu qaba. Baga gammaddee siin jedha qaalii namaa, baga Rabbiin Gumaa Miidiyaa keetii sii baase. Si qofaa miti kan baase, uummata Oromoo maratu baase. Warroonni itti dadhabdanii waliin bakka kana akka gahu taasiftan hundi keessanuu galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Galatoomaa, galatoomaa, galatooma isiniin jedha. Gammachuun kee immoo kan itti fufu Rabbiin siif haa godhu. Hedduu takkasii gammanne. Maaliif, tokkoffaa namni kamuu itti dadhabee gaafa firii dadhabbii ofii argatu nama gammachiisa. Ati garuu deebitee jalqaba firii dadhabbii keetii agartee deebitee gumaa dhaaf si qopheessanii turanii garuu gumaa baafattee jirta. Kanaaf baga rabbi siin keessi siin jedha qaalii namaa. Gammachuun kee kan itti fufu siif haa ta'u, kan addaan hin cinne siif haa ta'uun siin jedha. Ganama numaaniin walaloo xiqqashuu wayii gurra siin buusa. Warroonni maatii isaan ta'in subscribe gochuudhaan gara maatii isaatiitti dabalamaa. Gatiin isin kafaltan takka illee hin jirtu. Like godhaa. Comment barreessaa, share godhaa. Hin iyyitanaan hin jedhinaa jechuun mirga iyyuun. Asumaaniin gara walalootti isin dabarsa. Walaloon akkas jedha. Maashoo qaalii koo, gammachuun kee kun itti siif haa fufu. Imaltu galma gahi, siin dhahinii gufuun, yoomillee milkaaha, kaayyoon kee hin kufu. Diina kee hundumaa rabbummaan ol ta'e kokkeessa haa cufu. Diina kee hundumaa rabbummaan ol ta'e kokkeessa haa cufu. Umrii nuuf dheeradhu, hojiin kan kee adda. Ija tokkoon laalta warra lagaaf baddaa. Maashoo koo qaalii koo, oolmaa guddaa qabda. Namarraan qoodamta gammachuu fi gadda. Namarraa qoodamta gammachuu fi gadda. Maal jedheen si ibsaa, jecha na hanqata, gammachuu siif qabu qaqqabeen dubbadha, imimmaan haqataa ifa koo siin jedhu si madaala laata. Oromoo qofaami Oromiyaaf taata. Ormaafuu ni taata, ifa aduu taatet addunyaadhaaf baata. Ifa aduu taatet addunyaadhaaf baata. Leenca lafaa dhufaa gootummaan dubbatee kan diina naasisu, warra keessaaf alaa Oromoo ta'uudhaan kan tokko taasisu, tokko jedhee kan dubbatu, aadaa haa godhannu, beekarraa barataa wallaalaa barsiisu, afaan qofaa miti waan gochuu dandeenyu hojiin agarsiisu, afaan qofaa miti waan gochuu dandeenyu hojiin agarsiisu. Maashoo hunda caalaa bargaraana nyaatta, namni dogongorraan gorsa namaaf laatta, qaqqabdee dubbatta, waa dhugaallee saatta, Oromoo faca'ees tokkomsuudhaaf kaatta, Oromoo faca'ees tokkomsuudhaaf kaatta. Qaalii ilma sabaa kan dhugaa dubbatu, rakkoo namaatillee kan dafee hubatu, waan faayidaa hin qabne irraa kan gurra cufatu, ilma goonni dhalche, rakkoo Oromootiif kan dhugaan dubbatu, rakkoo Oromootiif kan dhugaan dubbatu. Imaltu galma gahii, gufuun sin dhahini, karaa ati baate gaariif tolaa malee hamtuun hin bahini, gammachuun jiraadhu, tasalleen nahini, wanti hamtuu jedhamte cinaa kee hin gahini, wanta hamtuu taate cinaa kee hin gahini. Jabaadhu leenca koo, atuu duruun beektu diina harma hodhu, nama umrii guutuu Oromoof jiraatu rabbi si haa godhu, ilaahiin ol ta'e riizqii dabareedhaan siin haa jedhu hodhu, nama hamtuu si yaade afaan isaa haa hodhu, nama hamtuu si yaade afaan isaa haa hodhu. Maashoo nuuf jiraadhu, umrii arraagessaa, galma guddaa qabda onnee keenya keessa, ilma sabaa qaalii Oromoo jabeessaa. Maashoon jabaadha dhuguma gameessa, dukkanallee ibsa akkuma addeessa, dukkanallee ibsa akkuma addeessa. Hordoftoonni isaa warri taataniif wiirtuu lafee dugdaa isiniif haa laatu rabbiin, bakka guddaa biraan sinaa ga'u kaayoo keessan hunda, biraan sinaa ga'u kaayoo keessan hunda. Waraabessi adiin asiin gadi taree walaloo kiyyallee an jala sararee, ani gammachuun qaba eegansaan wal bare, tasumatti waltumsaati jirra ijaarrannee garee, rabbiin nu haa baasu gocha gadheef saree, dhaamsi kiyya kuni simbira haa ga'u qilleensarra mare. Galatooma waan na dhaggeeffatanii hedduu takka galatooma, namni bishaan natti qabullee hin jiru. Akkasii isin jedha Oromootiyyaa, like, share gochuu hin dagatina, comment gochuu hin dagatina. Namni nan beekne hin jira. Namni nan beekne hin jiru. Namni nan beekne hin jiru. Ani jechuun ani isima. Kanaaf namni nan beekne hin jiru. Ani isin beektan sani hedduu takka galatooma isin jedha, waan hanga xumura viidiyoo kanaan wajjin turtanii fi hedduun isin kabaja, hedduun isin jaaladha. Kanaaf Oromootiyyaa, please, please, walaa gargaarru. Dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee afaaniin haasofna, hojiidhaan hin jirru. Maaliif yoo haasofne nama baay'eetu haasa'uu danda'a, garuu gaafa hojii irratti hiikuuf deemnu maatu hin jirani. Inni biraa tokko haa taanu, tokko ta'uun ilaalcha garaagaraa qabaachuu osoo hin ta'in, ilaalcha siyaasaa garaagaraa qabaannee wal diiguu osoo hin ta'in, wal arrabsuu, wal xiqqeessuu osoo hin ta'in, Oromoo ta'uudhaan tokko taanee karaa namummaatiin nama gargaaruu qabnu, nama sagalee ta'uu fi qabnu, sagalee ta'uu fi nama gargaaruu dandeenyullee gargaaruudha. Kanaaf ilaalcha siyaasaa garaagaraa illee kan qabaannu taate, Oromummaa keenyan tokko haa taanu. Diina wal nyaachisuun hin barbaachisu, qilleensa ofitti naquun hin barbaachisu. Kanaaf wal kabanyee tokkummaadhaan fuulduratti haa tarkaanfannu isiniin jedha. Namoota yeroo baay'ee natti mufachuu dandeettanii, ani garuu waan natti fakkaate, waan itti amaneen dubbadha. Yoon balleessee jira ta'e immoo dhiifama malee nan gaafadha. Garuu namoonni natti mufattanii haga ilaa har'aatitti illee dhiifama naan godhi yoo jiraattanii, asumaanuu carraa kanatti fayyadamee dhiifama naa godhaa isiniin jedha. Maaliif waan natti fakkaate dubbachuu mirgan qaba. Isinis waan isinitti fakkaate dubbachuu mirga qabdanii, garuu immoo gidduu kanatti ilaalchi keenya wal dhabuu danda'a. Isa kana isiniin jedha Oromoo tiyya. Kanaafiyyuu jajjabaadhaa, wal jajjabeessaa. Amantii kutaa maali kanii uummata akka nuun fayyadu, yaa dhiiroo dhageettanii, nuyi asii online kanarratti wal nyaataa oolla malee. Biyyi teenna uummanni nagaa wajjin jiraata jechuudha biyya keessatti. Waan nuyi itti oollu kana quba hin qabnu. Namoonni biyya galanii waa'ee kanaa haasa'uun haafuuti. Dhuunfaa isaanii jireenya dhuunfaa ofiitu jiraachuu dadhabanii jiran jechuudha. Warroonni biyya alaatirraa gara keessattuu galan jechuudha. Maaliif jireenyi biyya keenya baay'ee qaala'ee jira. Rakkoo diinagdeetiin wal qabatee akkasuma lola biyya keenya keessatti deemaa jiruun biyyi teenya gaaga'amtee jirti. Kanaaf hedduu takka nama gaddisiisa. Yeroo har'aa wanni hundinuu qaala'ee sukkaarri giraamii tokko kiiloogiraamiin tokko gaafa 150n bitamu yeroo nu biyyaa dhufnu naannoo kiiloon birrii 40 akkas jira. Har'aan tana garuu fagoo deemee jira. Eenyutu jiraata? Dubbatanis nama itti himatan hin jiru. Cal'isanis cal'isuma san wayyeedheet namni keenya ka argate nyaata ka dhabe akkasumatti jiraata. Akkasitti jira garuu nuyi har'a onlaayinii irratti yaanee wal nyaachaa jirra. Kanaaf hunda caalaa Rabbiin biyya keenya nagaa haa godhu. Uummata keenya beela'e Rabbiin beela nuuf haa baasu. Akkasuma ka hidhame hidhaadha nu haa baasu, ka dhukkubsate nuuf haa aafiyu, ka dheebute dheebuu nuuf haa baasu, ka jallate nuuf haa qajeelchu, ka ilmee dhabe ilmee Rabbiin haa kennuufi, ka maatirraa adda bahe Rabbiin maatii isaati nagaha walitti haa deebisu, kan kaayoo dalagaatiif biyyarraa bahe kaayyoo inni biyyaa baheef san Rabbiin hatantamaan galmaan isaaf gahee yaada muraada isaa guutee numa hunda keenya Rabbiin nagaan gara biyya keenyatti nu haa galchu hunda dura. Rabbiin biyya keenya nagaa haa godhu. Warroota duniyaa tanarraa deeman hundaaf Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Biyya itti haa salphisu. Kanaaf jajjabaadhaa Rabbiin nutti haa araaramu. Wanta badii keenyaa osoo beeknu balleessine ka osoo hin beekin balleessine kulli Rabbiin nutti haa araaramu. Rabbiin nu haa araaramu. Rabbi nu haa qajeelchu. Onnee ittiin yaannu qalbii ittiin namaaf cabnu Rabbiin nuuf haa kennu. Gaafa onneen teenya jiite gaafa goguu diddee jiite waa hundaayyuu ni sodaanna. Rabbii keenya ofirra sodaannee hamtuu kamirraayyuu of dhorginaa jechuudha. Kanaaf akkasi Rabbiin nu haa qajeelchu du'aayii godhaa akka amantii keessaniitti bakka jirtanitti Rabbuma nuuf kadhadhaa. Oromiyaa keessa dhiigatu jigaa jira. Harmeen Oromiyaa hanga ilaa har'aatti booyaa jirti. Nuti garuu ija keenyaan argaa hin jirru. Gaafa onlaayinii irratti argine footooshooppii wayii nutti fakkaachuu danda'a. Garuu dhiigaa jira. Oromoon dhiigaa jira har'allee. Kanaaf hunda caalaa Rabbiin biyya keenya nagaa haa godhu. Oromoof Oromiyaa Rabbiin nagaa haa godhu. Kanuma wanti hin jiru hin jiru du'aayii jabaadha. Yoon dogongoree jiraadhe na of kolchaa isin jara Oromoo tiyya. Hedduun isin jaaladha. Hedduun isin kabaja hanga yeroo biraa deebinee wal agarrutti nagaan naa tura.